Dubartiin kun maqaan ishii Luuzidha. Guyyaa keessaa gaaf tokko isheen mana keessatti nyaata osoo hojjettu abbaan manaa ishee immoo diidaatii konkolaataa intala adaadaasaaf sirreessaa jira. Kanuma gidduutti boom! Manni isaanii ibiddaan qabata. Luuz keessa jirti. Baay'ee naatitti. Ijoollota sadii mana keessaatii qabdi. Ijoollee ishii lamaan bakkeetti baaftee gara gubbaatti fiigdi. Daa'ima ishee ciisaa jirtu baraaruuf. Daa'ima ishee Boontoo haa jennu. Kanaaf Luuz gara gubbaatti fiigdi. Baay'ee nama guba. Garuu akka homaatti damdamattee kutaa Boontuun ciisaa jirtutti seenti. Garuu yeroo achi keessa seentu Boontuun siree ishee irra hin jirtu. Luuz naasuudhaan gogdee hafti. Kun ta'uu hin danda'u. Boontuu xiqqoon kutaa ishee keessa sireedhuma sana keessa ciisaa turte. Garuu Luuz kana caalaa ibidda sana keessa dhaabbachuu hin dandeenye. Kanaaf achi keessaa ba'uun dirqametti ta'e. Baraartonni balaa ibiddaa dhufuun ibiddicha to'achuuf sochii taasisan. Ibiddicha dhaamsanii manicha sirriitti sakatta'an. Oduu gaddisiisaa tokko qabatanii ba'an. Boontuu xiqqoon lubbuun ishee darbeera. Iddoo isheen ciisaa turte dabalatee manni isaanii ibiddichaan daaraa ta'eera. Luuz baay'ee lapheen ishee cabe. Jechuun boontuu xiqqoo dhabuun garmalee itti ulfaate. Garuu filannoo isheen qabdu ijoollee ishee hafan duukaa jireenya itti fufuudha. Garuu waggaa 6 booda Luuz sagantaa guyyaa dhalootaa hiriyyaan ishee qopheessite tokko irratti argamti. Achumaan Luuz intala xiqqoo tokko argiti. Intalli sun dhooqa maddii ishee irraatii qabdi. Luuzis afachu dhooqni maddii mucaa kanaa kanuma kan koo fakkaata. Kana malees ishee fi ijoollee ishee hafan duukaa baay'ee wal fakkaatti. Maaliif akka ta'e hin beekamu. Garuu Luuz intalli xiqqoon sun boontuu xiqqoo akka ishiin taate guutummaa guutuutti amanteetti. Gaafa sana boontuun siree ishee irra hin turre. Kana malees daaraa ta'eeraa adda baasuu hin dandeenye jedhamte malee qaamni mucaa ishee hin argamne. Kanaafuu haala ta'een boontuun guyyaa sana baatetti. Kun ishee ta'uu qabdi. Yaa'u callistee deemtee mucaa namaa fuutee kan kooti jechuu hin dandeessu. Kanaafuu tooftaa wayiidhaan gara mucaa sanaatti siquu qabdi. Gara intalittiitti deemuudhaan mataa keerraa huuba wayiin sii fuudha jechuudhaan suuta jettee rifeensa mataa ishee 5 irraatii buqqiste. Isas fuutee pilaastika tokko keessa keessi. Luuz rifeensa kanaan DNA qorachiisuu barbaadde. Gara seeraa deemte. Garuu seerri dhimma ishii waggootaan dura cufe. Kanaafuu ni didan. Achumaan nama aangoorra jiru tokko haasofsiiste. Namicha kana maqaa isaa Kiruus jedhama. Biiroo isaa deemuudhaan sa'aatii tokkoof walakkaaf erga kadhattee booda tole jedhe. Achumaan gara qaama ilaallatutti dabarse. Qaamni ilaallatus DNA sana qorate. Maaltu akka uumame qofa naa shakkaa. Luuz sirrii turte. Intalli xiqqoon sagantaa sana irratti ishiin argite boontuu xiqqoodha. Akkamittiin boontuun xiqqoon siree ishee irra turte waggaa 6 booda sagantaa guyyaa dhalootaa irratti argamti. Wanti uumame kana fakkaata. Dubartiin kun maqaan ishee Kaaroliinidha. Kaaroliin garaatti baatti. Jechuun akkana jetteetu namootatti himti. Garuu miti akkanuma jettee namatti himuu jaallatti. Rakkoon isaa namoonni yeroo dhiyoo booda akka isheen sobdu irratti baru. Sababni isaas 9 guutuufidha. Garuu guyyaa keessaa gaaf tokko Kaaroliin konkolaataa ishee keessaa qaamni wayii hojjechuu dida. Achumaan mana ilma adaadaa ishee makaanikaa tokko bira deemti. Ilmi adaadaa ishee baay'ee fira fagoodha. Seeraan waliin beekan. Garuu makaanikadha. Maqaan isaa Pedroodha. Konkolaataa ishee sirreessuuf waliif galanii amma inni sirreessuufitti mana keessatti eegaa turte. Haati manaa Pedroos ni turte. Haati manaa isaa dubartii kanadha. Luuz. Achumaan Kaaroliin Luuz mucaa reefuu dhalattu akka qabdu hubatti. Kaaroliin boontuu xiqqoodhaan garmalee barbaaddi. Konkolaataan ishee hojjetamee yeroo xumuramu akka nama deemuu fakkeessuun jedhaa jetti. Garuu mana Pedroofaa ibiddaan qabsiistee boontuu xiqqoo hatuudhaan baddee biyya isheetti galte. Achis deemuudhaan ilaa mucaan godhadhe jette. Boontuu xiqqoodhaan akka mucaa mataa isheetti guddiste. Waggoota 6 booda sagantaa guyyaa dhalootaa mucaa tokko irratti Luuz argamtee mucaa ishee ilaaluudhaan duubaa barte jechuudha. Poolisoonni Kaaroliiniin to'annoo jala oolchanii surri ishee kunootii hidhaa xiqqaa waggaa 9 guddaa immoo waggaa 30tu irratti murtaa'e. Boontuu xiqqoonis harmi isheetti deebitee waliin jiraachuu jalqaban. Dhumni isaallee gaariidha. Kun hundi kan inni uumame biyya Filooriidaa fi Niiw Jarsiittidha. Kun immoo beekaa baayogiraafiidha. Horaa bulaa. Namicha kana immoo deemtanii fooloo gochuu akka hin daganne. Daayireektilii kanuma isaadha tiraansleet kanan godhe.